Mucaa tokkotti heerume torbaan tokko bichaa wajjin jenne. Ayyee. Mucaan homaa hin danda'u. Bakka hin danda'u jedhee yoo hiike badiin irra jira. Anamni isa hiikuu barbaada waan ta'eef. Ammumaan deebisaa ree? Ee amma naa deebisaa eessa lakki jajjabaatu dubbiin dhugamu. Aboo nama hedduu jiraati. Booda isin hin argadhu isin immoo wallaan tan dollee isin dawwalee jennaan sagalee gannaa qabaa jedhe sagalee gannaa qabuu didde. Ammas boodoo jettan isin hin argadhu laalaamu. Na bira jiraatee bar silaa gaarii ture ee na bira hin jiru kaamma bakka inni illee carraan isaa gootee dabarsiteetti. Bal'inaa fi dheerinna yoo wal caalte malee gurraatti sitti himaa jira. Sa'aatii ammaa kana gad jalaa of laali. Anas osoo ka walitti guuramtu taatee laalte hundi isii gurraatti. Amma ka dhiiraa garagara. Kuun dheeraa, kuun gabaabaa, kuun gurraacha, kuun magaala, kuun diima, kuun buraaburre, kuun jallata. Ka dhiiraatu wal hin fakkaatu. Oromootu wal hin fakkaatu. Shamarran sheekotatti bilbilanii jaarsi kiyya na godhuu dadhabe. Ishee taaksii qabattee fiidee dhufte. Osoo isin wal gangalchitan ganama asiira sii bituu gabbaye. Shorxaan qabde si hin quufin jechuudha. Ashamaa hordoftoota koo kabajamoo harka fuune akkam nagaa fayyaa qabdan isiniin jecha waniin har'aan tana qabadhee dhufe wahumaa asii achi dhageeffattan kana. Kanaaf wanni kuni garuu gaafii cimaa Sheekh Anwaar gaafatameef goofata Doktor Asleeti. Kanaafillee haga tokko deebii qaba jedhee yaada jechuudha. Kanaafiyyuu viidiyoo kana hamma dhumaatti dhaggeeffadhaadhaa fixaa. Achirraa warroottan chaanala kiyyaaf haaraa taatan like subscribe akka hin daganne yaada keessan koomenti jalatti naan kaayadha. Kanaaf warri immoo maatii taatanii na hordofaa jirtan galatoomaa ulfaadhaa yaada keessan koomentii jalatti narraan hambisinaan isiniin ja'a. Baay'ee. Mucaa tokkotti heerumeen ture. Torbaan tokko bichaa wajjin teenya. Itti heerumtee. Yaa mucaan homaa hin danda'u beektanii. Maayet. Mucaa tokkotti heerumee torbaan tokko bichaa wajjin teenne. Ayyee. Mucaan homaa hin danda'u. Waata kan danda'u hayyee. Ani amma bakka oduu torbaan tokko hojii teennee jennu shorxaan qabdee gara biyyaa galee inni. Hayyee. Ani kalaas ati rakkoo akkanaa qabdaa na hiikii jedheen. Inni atis galteerta anillee bakka asiin jira. Sin hiikuu naan jedhe. Yaani ammatu bakka hin danda'u jedhee yoo hiikee badiin irra jira. Ani amma isa hiikuu barbaada waan ta'eef. Okay. Waan gootu booda na dubbisi mana duubaan. Maal jettan? Booda mana duubaan na dubbisi. Siif hima inshaallah. Hello. Mana dhageessee waan hin jee. Booda mana duubaan na dubbisi. Yookaan WhatsApp irratti. Hello. Hin dhageessu? Mee amma dubbadhaan dhagaa. Waan hin jee booda yookaan WhatsApp irratti yookaan WhatsApp ni qabdaami WhatsApp nambaruma kana anin qabaa WhatsApp irratti na dubbisi. Si galee moo waan hin jee? Sheeka sagaleen keessan natti dhaga'amu maal jettanii? Waan hin jee WhatsApp irratti na dubbisi hin jee booda. Booda adda sii baasa. WhatsApp illee kanaan durallee isin gaafadhee sheeka kanaaf deebisuu hin dandeenye osumaan na deebisaa. Si deebi amma dura. Haya. Ee na deebisaa ammuma WhatsApp illee kanaan durallee isin ergee isin calaa callistan. Boo dubbiin jabdu har'a. Haya. Ammumaan deebisaa ree? Ee amma na deebisaa sheeka lakki jajjabaatu dubbiin dhugamu. Haya. Aboo nama hedduu jiraati. Ati booda na gaafadhu booda naa si deebisa. WhatsApp irra dawwali Ani abshir. sheeka booda isin hin argadhu isin immoo wallaan tan durallee isin dawwalee jennaan sagalee gannaa qabaa jedhe sagalee gannaa qabuu didde. Ammas boodoo jettan isin hin argadhu laalaamu. Akkana jedha. Hayyee, amma gabaabdutti amma gurbaan rakkoo qaba akkasiimi saa? Ee. Haya, yaalii gootanii haakimaa fi kana kanaan moo torbaan tokko hojjeteessan? Torbaan tokko hojii kennee shorxaan qabdee gara biyyaa sana barsiiteen. Anamma tachi jirta, anas jira, bakka anna hiikii malee furmaata biraa sirraan barbaadu jedhaanii jiru. Torbaan tokkichaa sanittuu wanni takka hin jiru. Ee. Haya, akki gootu inni nu shurxaan kuteeni. Ee, kutteen isamma. Shurxaanuu kuteen. Ee. Haya, waan gootu amma biyya dawwaliiti qaaditti himi. Hayyee. Qaaditti himiiti. Qaaditti eega himte booda dubbii keessatti ibsi, keessa ibsii fi waan jiru cufatti himi. San gubbaan shurxaanis kuteenii jira, biyya jira, achi as deebi'u maali? Ani gurbaan kun gartee waan takka gartee duraanuu hin jiru, murtii naa godhii jiin. Qaadiin murtii siif godhaa, mirga keeti san. Mirga keeti yoo dandeeyse silaa gartee xiqqoo haakimii jenne yoo si bira jiraate xiqqoo haakimii siin jenne. Odoo na bira jiraate bar silaa gaarii ture. Ee, na bira hin jiru kaamma, bakka inni illee carraan isaa gootee dabarsiteetti. Faranjii fi Abashaatiif Arabaatiif ajaba hundi isii bal'inaa fi dheerina yoo wal caalte malee gurraatti sitti himaa jira. Sa'aatii ammaa kana gajjaraa uf laali, ana sitti himaa jira doktorri. ልዩነት የለም የእምስ ልዩነት የለም። Mee walitti qaba, bakka tokko wal bira fidaa laala. Ta Oromoo, ta Tigree, ta Amaaraa, ta Arabaa, ta Faranjii, saba feeterra, gosa feeterra, ganda feeterra, biyya feeterra mee wal biratti fidi, wal biratti qabimee mana tokko keessatti osoo ka walitti guuramtu taatee laalte hundi isii gurraacha. Subhaanallah, waan akkas gurraacha agarra. Amma dhiiraa garagara. Kun dheera, kun gabaaba, kun gurraacha, kun magaala, kun diima, kun buraaburre, kun jallata. Ka dhiiraa kun wal hin fakkaatu. Ka dhiiraa amma ka Oromootu wal hin fakkaatu. Ka sabaaf sablammootatii miti, ka Oromootu wal hin fakkaatu. Warraan sheekotatti bilbilanii "Jaarsi kiyya na godhuu dadhabee, jaarsi kiyya na dhungachuu dadhabee" jettan kuni ila dhageeffadha. Shamarran "Jaarsi kiyya na godhuu dadhabee" jettee sheekotatti bilbiltu. Na dhageeffadha. Jaarsi kee si godhuu dadhabee mi? Namichi si godhuu dadhabe suni duraanuu jaarsa keetii miti. Bilbilaan sheekota busy n godhin. Busy n godhin. Sun duraanuu jaarsa keetii miti. Iimoon halkan 2 si bilbile. Siiruuti mataa koreetiin sakkartee bakka deemtu wallaalte tana iimoon viidiyoo si bilbile si kaafachiisee taaksii qabattee fiigdee dhufte. Osoo isin wal gangalchite ganama asiira si bituu gabbaye. Shorxaan qabu si hin quufin jechuudha.